Namtichaatu ni salaachisaa beeytee, quraanni dhibee raayyaatu himaa beek. Ogaa garaa dhibe namni kun hime ittuma himan, itti deebi'uu hin dandeenye, numa himan, deebi'uu hin dandeenye. Tokko gaa xarafarraa ijibbaata aayaata san irratti deebisuuf tattaaffii godhe. Dhiisi, himameefi jira, ni didanii dhiisaa jee tokko. Tokko kan biroo as jira bar. Himameefi jira, ni didanii. Yaaboo biyya Carcaritti sheekha fuusisan jedhan. Qaalluu jedhaniin gaafa san qaalluu. Qaalluu fuusisanii bar. Qaalluun kun hoggaa fuusisan gaa namni waa gadi hin taa'u, ilmoon dhalateefii bar. Manguddoon ganama maal jette jedhan, yaa dhiiroo, Waaqa dura nuu dhaabbata jennee kajeelle, edaa wama nuti dalaynu dalagaayii jette. Maraatan mana sharaa taaziyaa dhufee nama hedduu kana keessa akka hin banne je'ee haada fitti hidhe. Qajeeloo dhaggeeffadhu, si fayyada. Mana sharaa dhufe, bakka taaziyaa maraatan namni baay'ee taa'u jira. Nama kana keessan bada je'ee uf shakkee milikkata ufi godhe, haada fi hidhe. Namni tokko nama tonkolanyaa wayii jiraami, hogga inni waan kana hidhu arge irraa hiikee, hogga inni rafe irraa hiikee ufitti hidhee asuma bira ciise. Maraataan hirriiba quufee hogga lafaa ka'e uf dhabe. Hedduu namni odoo deemuu uf dhabee beeka. Hedduu namni uf dhabe, dargaggeessi hedduu uf dhabee beeka. Uf dhabe maraataan. Yogga laalu milikkanni irra hin jiru. Namticha isa moggaa hogga laalu namtichi kunoo milikkata haada hidhatee ciisu jira. Kuni ana, kun eenyu jee maraataan. Namticha gaafa Hayila Sillaasee mucaa tokko du'aayii godhe, jaarsi qama'ee lulluuqatee quufee mucaan ni khaaddame. Akkana sii haa godhu. Aamiin. Akkana sii haa godhu. Aamiin. Akkana sii haa godhu. Aamiin. Waa hunda jee jaarsi, aboo algaa Hayila Sillaasee sanillee si haa dhaalchisu jee. Namni bar wadaan jee ogga mirqaadee wata kan sodaatu. Algaa Hayila Sillaasee sanillee si haa dhaalchisu. Ogga jaarsi jee tokko immoo warra gommaa hafuura irraa baasu santu as taa'u jira. Mucaan kun qalbiin qabu, eegi tanallee aamin ja'a jee. Gara ee miskiina wallahi. Da'awaan godha jeen magaalaa takka dhaqe gaaf tokko. Mu'azzin masgiida da'awaa godhuu masgiida kanatti hin dandeessuu naan jee mu'azzin, akkanuma na laalee, xiqqoo nama achi jiru kan inni guyyuu ijaan beekurraa an adda waan ta'eef, namtichi kun abadan waa himuu deemuu oolu jee, masgiida kanatti waa himuun dhoorkaadha, asitti waan himin naan jee. Akkanaan jee bare mu'azzin. Mu'azzin dullacha jaarsa. Ni dhoorkanii jeen, ee dhoorkan naan jee. Marhabaa jeetuma dhiisee jaarsa. Bulee ganda san oolee imaa komitee masgiidaa, namni sun du'e amma, rabbi rahmata isaa haa godhu, komitee masgiidaa eegee, hunoo dura ta'an komitee kana naan jaan. Namtichi isaan qabee dubbise, dhaga'i jeen. Masgiida yoggaan dhufu mu'azzin masgiidaa waa himuun masgiida kanatti dhoorgaadha naan jee. Ani immoo waa himurrallee hin maraanne, maraataami, nama fayyaa qabu. Nama waa himurratti maraateemi. Ammoo masgiida abalu wa'azii dhoorganii jiran je'ee gad deebi'ee badalan himu, waan kun dhoorgaan tun hangam takka jabduu gaafachuufin si barbaadee je'eni. Ammallee akkan himu naa hayyamuu odoo hin ta'in, dhugumaan dhoorgitanii jechuu si gaafachuu si dhufeen je'en. Yaa sheekha, Ramadaana keessa darasaan takka nu cinqitee masgiiduma keenyattuu waan himinaa jenneen je'e. Jaarsi kun sanuma qabatee akkana je'a malee akkamitti masgiidatti waa himuu dhoorginaa naan je'e. Amma si galee fatabayyanuu jiraa bar baabaa kiyya. Akkamit dhoorginaa jee, marhaba. Sa'aa 6 wudu'adheetin zuurii masgida ol seene. San dura hoggan an seenu wanni taa'u jira. Itti aanaa imaamaatu taa'u jira. Kalees hogga jaarsi mamnuu naan juu san dhagayee jira inni. Assalaamu aleykum jee, waleykum salaam. Imaama jeen. Lakki, anillee waa imaamallee mii jee. Dhagayi jeen. Anilleen ganda keenyatti imaama. Ani immoo imaama du'a akka keetii kanaa miti jeen duuba. Rifate namtichi sun. Akkamii akkana naan jette sheeka jee. Ati imaama du'a jee. Wanni ummanni kun uf dura si kaayeef, ummanni kun horii maallaqa sirra qaba, biyya sirra beeka, biyya meeqa deemee beeka, aqliillee gariin namaa sirra jabaadha. Wanni mihraaba kanatti uf dura si godhaniif waa'ee diin beeytaa, nu hoogganta jedhanii as si kaayani. Hogga kalee jaarsi masgida kanatti waa himuun dhoorka jiru san usteetuma mataa lafa keessee hogga teessu, imaama du'a akkasitti si argin jeen. Wallaahi gaa jaarsi xiqqoo onnee godhate, nalleen hin lolle, rabbi na baase, anillee na itti hujuuma godhe, akka hujuuma akka jarri jiru san. Nu anumaa isa haasawee xiqqoo taa'ee jaarsi sun fiigaa dhufe. Wudu'atee kan bishaan areedarra faca'u. Hogga dhufu anuma arge. Hin himtu hin himtu manaan jedhe. Akkuman himuu deemuu se'a bar inni dila jibbaata godhu kana himumaa akkan akka qabsaa'uu itti fakkaata. Hin himtu hin himtu jedhe. Yoo boksii barbaadde malee ol hin ka'in naan jedhe. Jaarsa kana isa kanarra anaatu hawaasa san qaba. Hawaasa sun magaalaa tiyya hawaasa kun. Yoo dhaan amma lafaa ol ka'e jaarsa san gurra qabanii masgiidaa baasan. Anree akkasiis hin barbaadu. Akka namni wali daawaa godhe jettee nama wali buusuun daawaadha. Ganda tokko dhuftee masgiida nama wal lolchiiftee ogga deemte ati. Daawa goote jedhamta moo akkam goote jedhamta? Boksii yoo barbaadde malee ol hin kennaan jee. Amma xiqqoo na aarsee boksii haa dhufu. Adeeroo ani boksiin tun na bira laaftu jee. Akraarii jennee amma ol deemnee si qabsiifne jee. Gaafa gadaa jarri nama qabu sanii beek. Amma akraarii jennee si qabsiifnaa jee. Tunillee waa boksirra jabduu miti jeen. Akraarii jettee na qabsiiftu tunillee boksirra jabduu miti jeen. Namtichi alloleen sun imaamni dhiisi ni hima jeenii bara. Imaamni kiyya amma jabaate du. Haye ni himaa jee ni hima ee. Inni warra sanii mii jeen. Warra sanii mi kun nama nagaatii jeen. Ati warra kam firraa eeyda adeeroo? Kami warra ati firraa eeydu? Haya akki gootu himi waan nama wal lolchiisu hin himinii naan jedhe. Yaa adeeroo waan nama wal lolchiisu hin qaraane. Kitaaba nama amata 120 wal lole walitti araarseen qara'e. Ama 120 hijaan jidduu jirtu dhiini jidduu jiru. Kasan walitti araarse kitaaba sanin qara'e malee kitaaba nama wal lolchiisu hin qaraane hin jeen. Waan hin qara'in namni kami himaa hin jeen. Haya marhaba. Zuurii ani gaa hogga namni salaatu hime hoggaa hime booda wallahi sirri himte. Gaarii himte naan jee innumtu bareedaa miin jee ee bareedaa jee.